Ammallee kayfiyyaannu على دم الأمة Muhammadin sallallahu alaihi wasallam tokko ummata Muhammadirraa ta'e irratti إلا من وجب عليه السيف. Nama lolli isarra wajjabe malee. Sayfii jechuun amma sayfiitti kaasanii lola kaasu. Orma firqaa Khawaarijaa fa'aadha. Firqaa adda addaa kana gartee warri qarba lafaa ka'ee lola lafaa kaasu. Walaa naraa sayfa. Sayfii nuti niyyaannu tokko ummata Muhammadirraa ta'e irratti nama sayfiin irra wajjabde yoo ta'e malee. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم Ergamaan Rabbii ni jaan. لا يحل دم امرئ المسلم Dhiigni nama muslimaa halaal hin ta'u jan. يشهد أن لا إله إلا الله Tokkichummaa Rabbii kan ragaa ba'ee وأني رسول الله ammallee an ergamaa Rabbiiti jechuu kan ragaa ba'ee إلا بإحدى ثلاثة. Tokko waa sadiitiin malee. أولا Tokkoffaa الثيب الزاني nama eega fuudhee zinaa godhee. والثاني Lammaffaan والنفس بالنفس nama nama ajjeesee. الثالث Sadaffaan والتارك لدينه addiinsaa lakkisee المفارقة للجماعة kan jamaa farraqe jechuu. السابعون 70ffaa. ولا نرى الخروج Walaa nara alkhuruuja ammallee bahiinsa yaannuu yaa على أئمتنا imaamottan keenya irratti وولاة أمورنا warreen amrii teenya moo irrattis bahiinsa yaannu isaanii loluudhaaf. وإن جاروا yoo isaan ولا ندعو haqarraa jallatanillee ولا ندعو عليهم dhabama Rabbi haa godhu jenneellee ittiin kadhannuudha. ولا نزو يدا Harka luqqifannuu yaa من qaalii طاعتهم isaanii godhuurraa ونرى طاعتهم qaalii isaanii godhiinsanii yaanna من طاعة الله qaaluma Rabbii godhuurraa عز وجل jabaatee guddatee قضيدة haala waajiba taateen jechu. ما لم يأمروا waan isaan nama najajiniin بمعصية diliidhatti وندعو لهم isaaniif kadhanna بالصلاح tolaan والمعافاة nagayaan. عن النبي صلى الله عليه وسلم Nabirraa odeeffamee أنه قال nabiin Rabbii maal على jee? المرء المسلم Alwaajibu alal mar'i muslimi nama muslimaa irratti waajibni السمع qaalii dhaga'uudha qaalii mootii dhaga'uudha والطاعة marabba jettee jala deemu je فيما أحب وكره waan jaalatee fi jibbe keessattis إلا أن يأمر بمعصية yoo dilii ajajame malee. فلا سمع ولا طاعة. Oggula dilii ajajame qaalii isaanii godhuu fi jala deemuulleen hin jirtu je. 71. 71ffaa. ونتبع سنة Maat maat summa baana 71ffaan. ونتبع السنة Sunnaa rasuulaa jala deemna والجماعة ammas jam'aa jala yaanaa. Jamaa ogguu jenne imma jamaatun fi ddiin wa jamaatun fil abdaan orma wal qabatee wajji yaa'u ka aqiidaan isaanii tokko ka yaanni isaanii tokko ka imaanni isaanii tokko lala. ونجتنب الشذوذ Shaazummaa irraa ni fagaanna nama keessaa achi ba'uu yaadaan. والخلاف Khilaafa irraallee ni fagaanna yaa. والفرقة Wal furqata adda faca'iinsallee furqaa fi iftiraanni tokkuma adda ba'iinsarraa illee ni fagaannaa amma. السنة Furqaan tun firqaa diinii fi furqaa qaamaatiis furqatun fi diin firqatun fil abdaan lachuutu irraa fagaannaadha. السنة Sunnaa ogguu jennu طريقة رسول الله صلى الله عليه وسلم karaa rasuulaati. والجماعة Jamaa ogguu jennu جماعة المسلمين jamaa muslimaati. وهم الصحابية Kan itti fedhe amma saabaadha. والتابعون Taabi'oota. لهم بإحسان إلى يوم Ormaa الدين. lawmiin saaba deeffata saabaa jala gaariin deeme hanga guyyaa qiyaamaatti. فاتباعهم Fattibaa'um saabaa jala deemuun هدى qajeeltuma وخلافهم isaan ضلالا. kallafuun jallina. قال الله تعالى للنبي صلى الله عليه وسلم Duuba nabiyyi isaatiin Rabbiin maal jedha? قل إن كنتم Yaa ergamaa hoojiin تحبون yoo الله Rabbi jaalanna jettan taatan فاتبعوني na jala deemaa jiin. يحبكم Yuhibbukumullahu Rabbiin isin jaalata. ويغفر لكم Dunuubakum dilii teeysan isiniif araarama. والله غفور Rabbiin kan nama رحيم. araaramee rahmata namaa godhu. فقال صلى الله عليه وسلم نبي ربي مال جان إن أهل الكتاب يهودا نصاران افترقوا في دينهم دين ثاني خيست أدبان على 72 ملة 72. وإن هذا الأمة من خيخن ستفترق على 73 ملة 73 أدبها أجل يعني الأهواء فدي لدي من يجو كلها في النار إلا واحدة واحدة وهي الجماعة. تكتين سن أرموجين صلاة أرموجين كرو أرموجين جمعة صلاة أرمو المريت جماعة جماعة كم بيغاما جماعة صلاة جماعة جمعة جماعة إيدا خنرت دبتمي أرموجين جرات جيتو جماعة جوجنما جماعة ديني نستوك تهجيتو qaamaanis tokko hatee jechuudha. Akkana jechuun qaamaan tokko ta'uun huccuu takka kaa'achuu miti. Wal diduu dhabuu. Khilaafni isaan jidduu jiraachuu dhabuu. Waan dhufe hoo wal jidduu fixuu tana jechuudha. Achirra bullaa.